Sababoota dhukkuboota daddarboo fi daddarboo hin taaneen miidhaa qaamaa fi sammuu lammiilee irraan ga'uuf hir'isuuf hojjetamaa jiraachuu Ministeerri Fayyaa Dr. Maqdas Dhaabaa himan. Damee fayyaa haala qabatamaa idil addunyaa waliin deemuu gochuuf xiyyeeffannoodhaan hojjetamaa jiraachuus ibsaniiru. Ayyala Masfin. Lammiileen nageenyi qaamaa fi sammuun isaanii eeggamee lammii oomishan akka ta'aniif hojjemaata seektara fayyaa hammayyeessuuf hojjetamaa jiraachuu ragaan ministeera fayyaa ni agarsiisa. Ministeera fayyaa Dr. Maqdas Dhaabaa fayyaa lammiilee eeguuf mala haaraa fiduun barbaachisaa jedhaniiru. የጤናው ዘርፍ ምን መምሰል አለበት ሴክተር ፈያ ማልፈካቹ ቀብ ገረ ፉለድራቲ አከጨው ደንደውፍሞ ሆጅማተት ፊንሰ ቀብ አከምቲ ያቆባኒፍ ጀቹን ገመ ሆኬሱታን ገልቴዳን ቺንሰጋሪን ገመ ኬኒን ሰተጃጅላን ኦጂሌ ዲጂታላይዜሽኒ አከምቲ አፉ ያንጀዶረቲ ገድፈገኛን መሪአተሜ ያዶሌ ፈላፊ ፈያ ሃዶሊ ዳይመኔፊ ዱኩቦታ ደደርቦፊ ደደርቦ ሂንታኒ ረኮልን ጅረን ማል ከንጀዱፊ ናኖሌ ገራገራት ቂጣ kan itti deemnu fi adeemsa itti fufiinsa qabu gochuuf hojiilee waliin hojjennus waliigallee jira. የተለያየ ክልል እኩል መሄድ የምንችልበትና ወጥነት ስርዓት ላይ መንገባበትንም የጋራ እንሰራቸውን ነገሮች አስቀምጠናል ማለት ነው። ኢትዮጵያ keessatti gama mootummaa fi dhuunfaan tajaajila fayyaa kennuuf hojiilee gurguddoo hojjetamaa jiraachuu kan ibsan Dr. Maqdas Dhaabaa damee fayyaa sirna dijitaalaan gaggeessuuf hojiilee hedduu hojjetamaa jiraachuu ibsaniiru. የተሻለ የጤና ኢንቨስትመንት መንግስት በቁርጠኝነት ያስቀመጠበት አመት እንደሆነ ይታወቃል። በርኩን ሞቱማን ኢንቨስትመንት ፈያ ፎያ በሬት ቀበሜተው ቤከማዳ gara fuulduraatti investimentii kan itti fufiinsa akka qabaatu bifa fooyya'aa hojiilee kalaqa garaagaraan galii maallaqa argamsiisuu danda'an waliigaltee waloo kan ittiin baasnee ture. Waliigaltee kanaanis irra deddeebiin gara hawaasatti kan dhiyeessinu moodeelii investimentii haaraa finnee jirra. Qaama dhimmi ilaaluu garaagaraa waliin waliigallee jirra. Kanas hojiirra ni oolchina jechuudha. አንድ ኢንቨስትመንት መስራት እንችላለን የሚለውን ከሁሉም ባለድርሻ አካላት ጋር ተግባቦት ፈጥረናል። ይሄንንም እንተገብራለን ማለት ነው። ዱአ ፊ ሰበበ ዱኩቦታ ደደርቦን ዱአ ፊ ሚዳ ገረገራ ቀቀበን hir'isuun danda'amee jira kan jedhan Ministeerri Fayyaa Maqdas Dhaabaa milkaa'inni kan madaalamuu dhaabbilee ijaaramanii fi baay'ina dhukkubsoota yaalamaniin osoo hin taane dursinee akka hin dhukkubsanne hojiilee hojjetamaniin jechuunis ibsaniiru. ለ30 ዓመት የነበረን የጤናን ፖሊሲ ኢማመተ ፈያ ወጋ ሶዶማፍ ቱሪ irra deebiin fooyyessuun danda'amee jira. Imaammata kanas gara hojiitti seensisneedha. Imaammanni kun dhukkuba ittisuu qabatee sababni isaas imaammanni duraanii ittisuu qofa irratti kan xiyyeeffate ture. Imaammataan qabatamee kan hojjetamu hin turre. Kanaafuu hojiilee kanaaf malan hawaasni keenya fi qaamni dhimmi ilaalu waliigaltee waloo akka qabannu imaammanni kun hawaasaaf akka qaqqabu afaanota garaagaraan kan dhiyaatedha. Afaan Ingiliffaa fi Amaariffaa hiikamee jira. Karaa dijitaalaanis harka namaaf akka ga'u taasifnee jirra. ነገሮች ደግሞ በዲጂታልም ሰዎች እጃቸው ላይ እንዲደርስ ተደርጓል ማለት ነው። ሴክተር ፈያ ሀለ ቀበተመ ኢድላ አዱኛ ወሊን ዴሙ ሆጆፍ ጭሚናን ከን ሆጀተሙ ተውስ ኢብሳሜራ